Bismillaahi Rahmaani Raahiim. Barasii fi barana. Seenaa akka Baaletti keessattuu Roobeetti ittiin boonnu, seenaa sheekkonnii fi abboonni keenna ofirra dabarsanii nuun gahan, seenaa madrasaa Salafiyyaa dubbanna har'a. Yaa madrasaa Salafiyyaa yaa qartuu sammuu, si keessatti qaramnee si keessatti as geenne. Har'a carraa argannee sirraa dubbanne. Gabaabinaan seenaa madrasaa Salafiyyaa hundeeffamarraa hanga ammatti fedhii Rabbiitiin kan mil'annu ta'a. Maalummaa Madrasaa Salafiyyaa Eessatti hundeeffamte? Madrasaan Salafiyyaan gaafa hundeeffamtu maqaa Khalaawii Qur'aanaatiin iddoo Masjidunnuur keessatti hundeeffamte. Akkasumas Madrasaan Salafiyyaan biyya keenya Itiyoophiyaa keessatti Madrasaa Awwaliyyaa fi Abaadiritti aantee sadaffaa irratti hundeeffamte. Yoom hundeeffamte laata? Akkuma beekamu Madrasaan Salafiyyaan bara 1397 Hijraa yookaan 1969 akka laakkofsa Itiyoophiyaatti hundeeffamte. Bara 1402tti Ibtidaa'ii ykn kutaa jaha yeroo jalqabaatiif eebbisiifte. Erga sanii booda bara 1412tti Mutawassixaa ykn kutaa 7, 8, 9 banatte. Gaafa bara 1414 akka Hijraatti yeroo jalqabaatiif barattoota Mutawassixaa eebbisiifte. Achirraa gaafa 1418 akka Hijraatti Saanawii ykn kutaa 10, 11, 12 banatte. Gaafa 1421 yeroo jalqabaatiif barattoota Saanawii eebbisiifte. Har'an tana warri kutaa 12 eebbifamu kun marsaa 26ffaaf eebbifamu. Eennutu hundeesse laata? Mee xiqqo seeneffama duubatti haa deebinu. Bara 1380 Hijraa ykn 1953 Akka laakkofsa Itiyoophiyaarraa kaasee waggaa 17f kalaawiin Qur'aanaa iddoo Masjidunnuur keessatti sheekkota hedduun barsiifamaa turte. Isaan keessaa akka fakkeenyatti Sheek Aadam Hajjii fi Sheek Jiloo Fasasaa yammuu ta'an, sana booda Sheek Abdurrahmaan Aadam Yuunivarsiitii Islaamiyyaa Madiinarraa shahaadaa waliigalaa fudhatuudhaan carraa barsiisummaa biyya Yugaandaa gahuudhaan sheeknis biyya ufii dursuun itti dhagahamuudhaan akkana jedhan. Ani biyyi tiyyayyuu dukkanarra jirti, biyya tiyyatti galee barsiisa jedhanii sheekha isaanii Ibnu Baazitti himan. Isaanis jaalataniifii turan. Sana booda gara biyyaatti imalan. Haajii keenna abbaa qabeenyaa Baalee, Haaji Kormeen, Finfinnetti simatuudhaan warraa fi kitaabban isaanii gara Baalee biyya dhaloota isaanii aanaa Gaasaraa ganda Shaffila Keerishaatti galchaniif. Biyyuma sanitti waggaa lamaa oliif darasoota fannii garagaraa qaraa'isaa turan. Erga biyya keessa tawhiidaa fi aqiidaa qulqulluu facaasanii booda sababa ta'uudhaan kan biyya isaaniirraa isaan kaase warraaqsa sawraati ture. Lafa jireenyaa isaanii kennuudhaan mana jireenyaa ijaaruudhaan kan isaan simate abbootiin qabeenyaa magaalaa Roobee kan turan akka Haaji Kormee, Haaji Abaadir, Haaji Kadiir Aadamishaa, Haaji Amaan Hasan, Haaji Maammaa Nuuruu, Haaji Abdul'aziiz, Haaji Aadam Buusee, akkasuma Haaji Abdoo Waadoo fi Haaji Mudassir isaanii fi namoonni biroo waliin ta'uudhaan simatanii turan. Sana dura garuu Aalimni magaalaa Roobee keessa tawhidaa fi aqiidaa qulqulluu diriirse, Muftii Baalee, goota sodaa namaa hin beekne, hayyuu diinii duniyaa Sheek Abuubakar Muhammad Al-Ansaarii, Rabbi umrii isaanii nuu haa dheeressu. Sana booda hiriyaa isaanii jaami'arraa waliin bahan Sheek Kadiir Haamid waliin wal argan. Sheek Kadiiris sababa sawraatiin dhufanii Roobetti galan Sheek Abdurrahmaan Aadam mana ufii keessa ollaa Masjidunnuur akka waliin jiraatan haala mijeessaniif. Akkuma beekamu pirpoozaala madrasaa Salafiyyaa hundeessuu kan qopheesse Sheek Abdurrahmaan Aadamii fi Sheek Kadiir Haamid ture. Isaan lamaanuu fedhii qaraa'isuu waan qabaniif khalaawii Qur'aanaa Masjidunnuur keessatti shaarakanii nama afur ta'anii barsiisuu jalqaban. Isaanis, Sheek Aadam Hajjii, Sheek Jiloo Fasasaa, Abdurrahmaan Aadam akkasuma Sheek Kadiir Haamidii. Baay'inni barattoota yeroo sanii nama 73. Isaan keessaa namni sadi shamara yoo ta'an, maqaan isaanii Aasiyaa Haaji Amaan, Amaanee Haaji Abaadirii fi Sulaamaa Sheek Saalimi. Barattoonni torbaatamaa dhiira turan. Kaayyoon sheeka keennaa madrasaa fannii garagaraa barsiiftu hundeessuudha waan ta'eef, barnoota akka fiqhii, muxaala'aa, qiraa'aa fi tawxi'aa barsiisuu. Baay'inni barattootaas dabalaa dhufuudhaan ijoolleen 200 hanga 300 gahan. Daree barnootaa sadi dabaluudhaan walitti gola shan godhatuudhaan barsiisaa turan. Waggaa tokko erga turanii booda kaarikulamii barnoota Dargii gulmaassaa akka Afaan Arabaatti Mahwal Ummiyaa jedhamu madrasaa isaaniitti dabalamuudhaan barnoota amantii fi barnoota idilee faraqaa faraqaan barsiisuu eegalan. Baay'inni barattootaas 500 hanga 600 dabaluudhaan sheekota dabalataa argatan. Isaan keessaa akka fakkeenyaatti Sheekh Aadam, Sheekh Abdallaah, Sheekh Xaahir, Sheekh Khaliil Ishaaq isaan martuu sheekota yeroo san dabalamanii turan. Barsiisonni dabalataas sadi dabalamanii turan. Dhiphina iddoo Masjid Nuurii fi baay'inni barattootaa irraa kan ka'e amma madrasaa fi manni barumsaa irra jiru kana mootummarraa kaaree kuma digdamii afurii argatan. Gola saddeetii fi masjida xiqqaa iddoo madrasaa keessatti beekamu kana ijaaruudhaan achitti barsiisuu eegalan. Walumaa galatti gara barnoota amantiitiin Sheek Abdurrahmaan Aadam mudiira yoo ta'an, karaa barnoota idileetiin Kaasuu Kidaanii daayirektara ta'uudhaan faraqaa faraqaan hoogganaa turan. Maqaa Salafiyyaa jedhamu kana eennutu moggaaseef laata? Moggaasa Salafiyyaa jedhu kana kan moggaaseef Ra'iisa Cuduu Hay'ati Kibaari Culamaa'i kan ture yeroo san muftii guddaa Sacuudii Sheek Abdulcaziiz Abdallah ibnu Baaziin moggaafame. Rakkoowwan madrasaa Salafiyyaa hundeessuu keessatti galmeen seena irratti galmaahan dhageettanii jirtu. Akkuma dura seenessametti erga waggaa 5 waliin barsiisan booda hinaaffaan karaa barsiisotaatiin madduu eegale. Kanarraa ka'uudhaan faaruu yookaan shi'rii afaan Arabaatiin yeroo san jedhamu siyaasaan wal qabsiisuun himannaa sheekota irratti baname. Turjumaana fiduun ergaa siyaasaa keessaa barbaadanii hoomaa keessaa dhabuudhaan shirri isaanii fuulaan dhahamee kufe. Haaluma itti fufaa ta'een waggaa 6ffaa keessa ammas Kaasuu Kidaanee shira biraa uumuudhaan akka barattoonni idilee faraqaa isaanii malee dhufan godhe. Kaayyoon isaa madrasaa amantii Islaamaa barsiisu dhaabuudha. Kanarraa ka'uudhaan shirrii fi dhiibbaan hammaataa dhufuun karaa mootummaa yeroo saniitiinis furmaanni dhabamuun iddoo mootummaarraa qaraatii fi barnootaaf fudhatan akka bakka lamatti hiramu murtaa'e. Sana booda garaa mootummarraa kutatuudhaan Rabbitti hirkatuudhaan masjida keessatti salaataa muka jalatti sabbuuraa ofii fannisuudhaan qaraa'isaa turan. Homaa miti Rabbitu jira jedhaa sabbaraa itti fufan. Akkasumatti aduu fi qorra osoo hin jenne waggaa sadihii oliif muka jalatti barsiisaa turan. Ammas itti deebi'uudhaan barootuma kana keessa shirri bira xaxamuudhaan masjida darasoonni keessa bultu irratti mormii kaasuun kun masjidaa miti manyitaa beetiidha yookaan mana ciisichaati jechuun himannaa banan. Barri kunis bara Dilba Tigilii jettee waamte sani. Achi booda bulchaan Baalee kan yeroo sanii Godaanaa Tulluu bulchaa Awuraajjaa Mandooyyee Fissahaa Indatoo erguudhaan yommuu dhufee masjida laalu kopheen masjida seenuuf deemnaan Hasan Tikkoo, Haaji Abaadir, Haaji Amaan, Abuubee Muhammadii fi namoonni biroos dura dhaabbatuudhaan seensa dhooggan. Ni duuna malee masjida Rabbii kopheen hin seentu jedhanii ofirra deebi'e. Haaluma saniin aduu fi qorra keessatti qaraayisuun itti fufe. Sheekkonni yeroo san muka jalatti qaraayisaa turan sheekkota jaha. Isaanis. Sheek Abdurrahmaan Aadam, Sheek Kadiir Haamid, Sheek Abdurrahiim Abubakar, Sheek Muhammad Ibraahim, Sheek Abdullatiif Sheek Muhammad Saanii, Sheek Abdulhamiid Umar. Gola isaan itti qaraasisan irraa fudhatanii akkasumatti muka jalatti osomaa qaraayisan bulchaan biyyaa kutaa 4 bakka barbaadanitti akka isaan ijaaratan hayyama kenneef. Hawaasni biyyaa daddaffitti ijaaranii geessan itti qaraasisuuf qophaawan. Ammallee shirri biraa xaxamuudhaan walgahii Tseephaa irratti guyyaa Kamsaatiin jalaa diigan. Hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Warroota dhiibbaa madrasaa Salafiyya irra gahe kanaaf furmaata barbaadaa turan. Akkuma beekamu mana barnoota amantaa Islaamaa diiguun amantaa Islaamaa tuquudha waan ta'eef hawaasni Muslima magaalaa Roobee keessa jiru hundi dhiibbaa kana ofirraa falmataa turan. Gaafa daree madrasaa diigan kana hawaasni Muslima magaalaa Roobee yaa'uudhaan diina amantii isaa tuqu kana balaaleffataa turan. Hangafa ta'uudhaan dhiibbaa madrasaa irratti ta'e dura dhaabbataa kan turan koree madrasaa yeroo saniitii fi hayyuduree hawaasaa kan ta'an Haaji Amaan, Haaji Abaadir, Haaji Aadam Buusee fi Sheekh Yuusuf Shee Aadam. Akkasumas namoonni biroos kan furmaata barbaadaa turan akka fakkeenyatti Abbaa Faanusee Hasan Tikkoo, Abuubee Muhammad, Haaji Abdulaaziz, Haaji Abdussamad, Haaji Muhammad Abbaa Jaldoo, Haaji Muhammad Amiin Caffaa, Haaji Kadiir Aadamisha, Haaji Musxafaa Fatoo, Haaji Musxafaa Alii, Haaji Kadiir Waadoo, Haaji Abdoo Waadoo, Haaji Usmaanaa Waadoo, Haaji Maammaa Nuuruu, Ahmadoo Faqii, Muhammad Huseen Kabiir Faqii rahmatullaahi alayhim, Haaji Umar Zakariyaa, Haaji Abdurrahmaan Haaji Hasan Rabbiin isaan haa caafiyuu fi namoonni biroos jiru. Namoonni biroos kan maqaan isaanii hin dhawamin ni jiru. Dalagaa isaanii anaa fi Rabbi haa jedhuun kan jiru Rabbi umrii nuu haa kaahu kan du'anis Rabbiin haa jannatu. Abboonni kunniin hunduu sagalee guddaa warra madrasaadhaaf godhaa tureedha. Warroota madrasaa Salafiyyaa gargaaruun seenaa guddaa dalage. Akkuma seeneffame, sheekonni keenna muka jalatti qaraa'isaa osomaa jiranii, Ra'iisu Ansaari Sunna Al-Muhammadiyya, Sheek Muhammad Abdulqaadir As-Suudaanii namni jedhamu, haala amantiin Islaamaa irra jiru laaluuf biyya keenna dhufan. Irraa kanaan madrasaa keenya ziyaaran. Haala madrasaan keenna keessa jirtu erga hubatan booda muftii Sa'udii kan turan Sheekh Ibn Baazitti himan. Haala madrasaan keenna keessa jirtu erga hubatan booda muftii Sa'udii kan turan Sheekh Bin Baazitti himan. Isaanis gargaarsaa fi du'aata hedduu gara biyya keenyaa ergan. Keessummoota isaan ergan keessaa akka fakkeenyatti Sheek Abdallal Bakrii, Sheek Muhammad Al-Ijlaanii fi namoonni biroos jiru. Sana booda keessummoota kanniinii fi sana booda sana booda keessummoota kanniin irraa gargaarsa argatuudhaan daree barnootaa jaha ijaarratanii jiru. Akkasumas yeroo sanitti sheekota biyya keenyaa irraa gargaarsa guddaa kan godhaa turanii fi yeroo hedduu madrasaa Salafiyyaa daawwatuudhaan bakka bultii barattootaa warroonni ijaaran akkasumas hariiroo jidduu Sheekh Bin Baazii fi madrasaa Salafiyyaa cimsuudhaan akka madrasaan gargaaramtu kan godhan Dr. Abdushakuurii fi Dr. Abduljaliil Hasani. Keessattuu madrasaa gargaaruun waqfii manaa kan godhan Sheekh Abdullatiif Hasan Rabbi umrii isaanii keessa barakaa haa kaahuuf jecha akkasumas keessattuu madrasaa gargaaruun waqfii manaa kan godhan Sheekh Abdullatiif Hasan Rabbi umrii isaanii keessa barakaa haa kaahu jecha akkasumas Jam'iyyatu Da'wa wa Thaqaafati Islaamiyyaa waggaa 8 oliif mindaa sheekota madrasaa Salafiyyaa kafalaafii turan. Maal kana qofa? Biiroo fi daree barnootaa dabalataa kan haaromsi isaa barattoota amma marsaa 38ffaaf eebbifamaa jiran kanaan godhamee fi akkasumas kilinika Madrasaa Salafiyyaa kan amma mana barumsa Abbaa Biyyaa jedhamuun beekamu ijaaruudhaan gargaarsa guddaa godhanii turan. Rabbiin irraa haa jaalatu jechaa hangafa ta'uudhaan warroonni jam'iyyaa tanaan Madrasaa Salafiyyaa gargaaraa turan isaanis Sheek Mahmuud Huseen Abdallah, Sheek Kadiir Ismaa'il, Haaji Abuubakar Maamme, Sheek Abdulqaadir Abdulle, Sheek Muhammad Huseen, Sheek Xaahir Abdulqaadir, Haaji Abdullaahii Waaqayyoo, Sheek Muhammud, Sheek Mahmuud Haamid, akkasuma Haaji Muhammad Sa'iid fi namoonni biroos akkasumas Dr. Kamaal Galatus ni jiru. Hunduma keessanuu galata guddaa Rabbiin isinii haa kafalu jechaa keessattuu keessattuu warra harka hedduu gargaarsa Madrasaa Salafiyyaaf godhaa ture kan ammas godhaa jiru hangafa ta'uudhaan waldaa gargaarsa mana barumsa Salafiyyaa idil addunyaa hundeessuudhaan akkasumas Miseensa baay'ee fi koreewwan isteeta adda addaa keessaa kan qabu akka fakkeenyaatti koree Amriikaa, Awurooppaa, Awustiraaliyaa, Kanaadaa, Eeshiyaa, Saawuz Afrikaa keessatti ijaaruudhaan mindaa sheekota khalaawii Qur'aanaa kafalaafii jiru. Keessattuu koreen biyya Jarman ka Suleymaan Haaji Usmaanaatiin hoogganamu seenan isaan dalagan kan dhokatuu miti. Galata guddatu isaanii mala. Madrasaan nu biratti hin miidhamtu jechuudhaan yeroo yerootti gargaaraa jiru. Jechi waldaa gargaarsa madrasaa Salafiyyaa idil addunyaa ibsinu yoo jiraate spinal cord madrasaa Salafiyyaati yoo jenneen dhugaa haalamuu miti. Sababni isaas waldaa yeroo gabaabaa keessatti riiformii guddaa fiduudhaan offline fi online dhaan dalagaa jiruudha. Gizaa isaanii Jaliil haa dubbatu jechaa gamanumaan koree waliigalaa ta'uudhaan warri tajaajilaa turanii fi jiran Sheek Yahyaa Sheek Abdurrahmaan hoogganaa ta'uudhaan, Ahmadaa Haji Abdulcaziz itti aanaa ta'uudhaan, Jibriil Haaji Qaasim barreessaa ta'uudhaan, Aliyyii Haaji Abdussamad maallaa qabaa ta'uudhaan, akkasuma Dr. Abdurra'uuf Haaji Kormee itti gaafatamummaa hawaasummaa fi walqunnamtii ta'uudhaan, akkasuma Sa'aad Sheekh Muhammad itti gaafatamaa ijaarsa waliigalaa ta'uudhaan, akkasumas Abdulhamiid Sheekh Mudassir itti gaafatamaa ijaarsa biyya keessaa ta'uudhaan kan tajaajilaa jiranidha. Gargaarsa isaan madrasaa Salafiyyaa godhan keessaa akka fakkeenyatti hammaama haaromsuu fi teessoo caccabaa suphuudha. Maal kana qofa, lafee duydaa madrasaa Salafiyyaa ta'uudhaan kan tajaajilaa jiru. Gaafa Shawwaala 8 bara 1440 bakka ulamaa'onni Baalee argamanitti Sheek Abdurrahmaanii fi Sheek Abdurrahiim dhakaa bu'uuraa waqfii Salafiyyaadhaaf kaahameetiniin jira. Amma immoo gamoo abbaa darbii afurii ijaaruudhaan tajaajilaaf qopheessanii jiru. Jalqaba madrasaa Salafiyyaa irratti sheekota madrasaa Salafiyyaa kan barsiisaniif kaffaltii ji'aa kan kafalaa ture. Jalqaba madrasaa Salafiyyaa irratti sheekota madrasaa Salafiyyaa keessa barsiisanii kaffaltii ji'aa kafalaa kan ture rahmatullahi alayhi Sheekh bin Baazi. Erga isaan dabran booda garuu hawaasuma magaalaa Roobii fi biyyoota Oromiyaa keessa jiran irraa dhuunfaa fi gamtaadhaan kafalamaa turee jira. Maal isaan qofa? Barattoonni madrasaa Salafiyyaa keessaa bahanii fi dhalattoonni biyya kanaa kan addunyaarra faca'anii jiraatan dhuunfaa fi gamtaan gargaarsa madrasaa Salafiyyaa godhuudhaan sheekotaa kafalamaa turee jira. Mudiira madrasaa Salafiyyaa hoogganaa turan wal duraa duubaan. Yeroo jalqabaatiif mudiira yookaan daayirektara ol'aanaa ta'uudhaan kan tajaajilaa turan sheeka keenna guddaa imaamaa fi khaxiiba Masjidun Nuur Sheek Abdurrahmaan Aadam Muhammad. Isaan gaafa Salafiyyaan bismillaa jettu harka ofii keessaa qaban, gaafa madrasaan Salafiyyaan iddoon barnoota isii muka jala taate, aduu fi qorra osoo hin jedhin waggaa 25f hoogganaa ta'uudhaan tajaajilaa turan. Maal kana qofa, hanga har'aatti umrii guddaa kanaan sagantaa ofii barsiisaa jiran. Itti aanuudhaan sheeka keenya Sheek Abdussabuur Muhammad Aman rahmatullaahi alayhi nama guyyaa achi ooluun halkanis achi buluun nyaatas achitti fidatuudhaan iddoo san keessaa hin baane. Madrasaa Salafiyyaa kunuunsuu fi guddisuu keessatti nama fakkeenya hin qabne waggaa saddeetii oliif hoogganaa turan. Adeemsuma keessa dhibamanii Makkatti ganda Aakhiraa godaanan. Itti aanuudhaan Sheekh Sulxaan Abdallaati. Isaanis kidmaa madrasaa keessatti nama jajjabaa fi nama guyyaa guutuu barsiisu turan. Waliigalatti waggaa jahaaf hoogganuudhaan adeemsuma keessa dhimma dhuunfaatiif gara Yunaayitid Isteet of Ameerikaa deeman. Itti aansuudhaan Sheek Mahmuud Muhammad Amiin. Isaanis madrasaa Salafiyyaa guddisuu keessatti gahee guddaa bahan. Jijjiiramoota tokko tokko fiduudhaan waggaa lamaaf hoogganaa turan. Itti aanuudhaan itti aanaa muftii Baalee fi muhaddisa zamanaa kan ta'e Sheek Muhammad Khadar Daawud bakka bu'uudhaan yeroo sanitti itti aanaa isaanii kan ture Sheek Abdurraafi'ii waliin haala gaariin madrasaa Salafiyyaa waggaa afuriif tajaajiluudhaan hooggansa ammaatti dabarse. Itti aanuudhaan yeroo ammaa kana kan hoogganaa jiran sheeka jijjiirama guddaa fidee fi utruk atharan xayyibaan vizhinii isaa godhatuudhaan kan dhufe to'ataa waliigala madrasaa Salafiyyaa fi kulliyyaa Imaamu Zahabii Sheek Gazaalii Haaji Xaahaati waggaa sadiif hoogganaa jiru. Keessattuu jijjiiramoota dhufaatii isaaniitiin walqabatu keessa akkuma beekamu kulliyyaa Imaamu Zahabii banuudha. Akkuma fedhii hoggantoota hundaa ture kulliyyaa banuun milkaa'innii fi bu'uurri hundeeffama isii kan goolabame gargaarsa Rabbiitiin itti aansuun gargaarsa koree fi hawaasa biyya keessaa fi alaatiin bara 1446 Hijraa yookaan bara 2017 keessa yeroo jalqabaati. Kulliyatu Imaamu Zahabii saaquun barsiisuun itti fufee jira. Akkasumas sadarkaa hawaasaatiin walqabsiisuun barnoota kennuu akka fakkeenyaatti haawwota magaalaa Roobee fi dargaggoota magaalaa Roobeetiif koorsii gabaabaa kennuudha. Dabalataan jijjiiramni isaan fidan kan osoo hin dubbanne biran dabarre gaafa guyyaa Muddee 26 bara 2015tti koree madrasaa Salafiyyaa fi koree gargaarsa madrasaa Salafiyyaa walitti makuun tokkoomsuu waliin hiriirsuun akka ajaa'ibatti jijjiirama saffisaan hoogganaa jiru. Koree madrasaa Salafiyyaa hundeeffaa madrasaa Salafiyyarraa hanga ammatti eenyu fa'a beektu? Hundeeffama Madrasaa Salafiyyaa irraa kaasee hanga ammaatti koree ta'uudhaan kan tajaajilan namoota hedduudha. Hundinuu kaayyoon isaanii Madrasaa Salafiyyaa guddisuu fi mul'isuudha. Isaanis akka tartiiba yerootiin hundeeffama Madrasaa Salafiyyaa irratti koree warroonni turan Haaji Amaan Haaji Hasan, Haaji Abaadir, Haaji Aadam Buusee, Sheekh Yuusuf Aadam. Rabbiin hunda isaaniituu caffee caffee jannata irraa taate haa qubsiisu jechaa itti aanuudhaan koree warri ture Haaji Abdurrahmaan Haaji Hasan Rabbi haa caafiyu, Haaji Maammaa Haaji Hasan, Ibraahim Huseen, Haaji Hasanoo Mahmuud, keessattuu Haaji Hasanoon koree ta'uudhaan markaza tahfiizaa hanga har'aatti Qur'aana haffaziisu kana madrasaa Salafiyyaa keessatti ijaarsisuu jedhaan yaadatamu. Itti aanuudhaan koree kan turan Barsiisaa Idriis Obsaa, Dr. Abdulhayyii Sheekh Abdallah, Sufiyaan Muhammad, Haaji Kadiir Haaji Hasan, Dr. Ahmad Khaliil, Haaji Abdurroo Muhammad, Bushraa Muhammad Saadiq, Ahmad Sa'iidii fi namoonni biroos jiru. Kan jiran caafiyaa taammaa Rabbi haa kennu, kan du'aniif Rabbiin haa araaramu jechaa itti aanuudhaan koree madrasaa warri ture Sheek Abdurrahmaan Aadam, Abdurrahmaan Ahmad, Jaylaan Haaji Muhammad, Jamaal Haaji Aadam, Nuuraddiin Mahmuud, Sheek Sulxaan Abdallah, Ustaazii yookaan Sheek Muhammad Huseen Aadam, akkasumas koree gargaarsa madrasaa Salafiyyaa ta'uudhaan warri tajaajilan Sheek Mahmuud Ibraahim, Sulxaan Abdullaahii, akkasuma Huseen Muhammad Daawee fi namoonni biroos jiru. Akkuma seeneffamuuf yaalametti dhufaatii Sheek Gazaalii wajjiin jijjiiramoota hedduutu dhufe. San keessaa koreewwan madrasaa Salafiyyaa walitti fiduudhaan koree miseensota torba qabdu kan caaseffamni hojii isii uf danda'aa ta'ee fi tokkommaa fakkeenya hin qabneen kan deeman ijaaruudhaan madrasaa Salafiyyaa jijjiiraa jiru. Koree madrasaa Salafiyyaa ta'uudhaan riiformii saffisaa fi guddaa kan fidan tokkummaa fakkeenya hin qabneen kan hojjataa jiranii fi akkasumas walakkaa yaada ufii madrasaa kennuudhaan fakkeenya guddaa kan ta'anii fi gahee hojii uf danda'aa kan qaban isaanis Abdurrahmaan Ahmad hogganaa ol'aanaa ta'uudhaan, akkasuma Sulxaan Abdallaa itti aanaa hogganaa ta'uudhaan, Jamaal Haaji Aadam maallaqa qabaa ta'uudhaan, Nuuraddiin Mahmud barreessaa ta'uudhaan, Huseen Muhammad Daawee kutaa faayinaansii akkasuma Sheek Mahmuud Ibraahim itti aanaa odiitaraa ta'uudhaan, Ahmad Amaan muudama herregaa ta'uudhaan tajaajilaa jiru. Hunduma isaaniituu galatoomaa jabaadha. Jijjiiramoota fiddan kana galmaan gahaa kana caalaa isinirraa dhagahuu fi arguuf abdii qabna. Jazaan keessan jannatul firdawsiin Rabbi haa godhu jechaanii jijjiiramni isaan fidanis hedduu ta'uu wajjiin kan agarruu fi kan mul'atutti jiru kun gahaadha. Sheekkota madrasaa salafiyyaa keessa barsiisaa turan warroota lubbuun jiran. Sheek Abdurrahmaan Aadam, Sheek Kaamil Abdallaah, Sheek Sulxaana Abdallaah, Sheek Muhammad Khadar Daawud, Sheek Abbaas Abdurrahmaan, Sheek Ishaaq Huseen, Sheek Usmaan Ahmad, Sheek Abdurraafic Aliyyi, Sheek Muhammad Huseen Aadam, Sheek Aadam Ismaaciil, Sheek Muhammad Alii Awsii, Sheek Awwal Huseen, Sheek Saciid Sulxaan, Sheek Muhammad Abdulfattaah, Sheek Saciid Ismaaciil, Sheek Mahmuud Muhammad Amiin, Sheek Jamaal Aadam, Sheek Muhammad Shibliyyi, Sheek Muhammad Amiin Aadam, Sheek Muhammad Shibliyyi, Sheek Muhammad Amiin Aadam, Sheek Awwal Abdulqaadir, Sheek Awwal Kamaal, Sheek Awwal Gabiyo, Sheek Muhammad Ibraahim, Sheek Mukhtaar Huseen, Sheek Mukhtaar Ibraahim Ali, Sheek Muhammad Amaan Muusaa, Sheek Ahmad Mahmuud Imaama, Sheek Miftaaxuddiin Amaan, Sheek Musxafaa Abdulqaadir, Sheek Mukhtaar Ibraahim, Sheek Badrii Huseen, Sheek Awwal Joobee, Sheek Macruuf Abdallah, Sheek Awwal Ahmad, Sheek Muzayyan Abuubakar, Sheek Baxraddiin Aliyyi, Sheek Faadil Ahmad, Sheek Abdussalaam Muhammad Turaa, Sheek Qaasim Tikoo, Sheek Mubaarak Abdulcaziiz, Sheek Abdurrahmaan Umar, Sheek Abdullaahii Alii, Sheek Kadiir Muhammad Nagoo, Sheek Abduljawaad Muhammad, Sheek Zubayrii Haji Xaaha, Sheek Ahmad Xayyib Xaahir, Sheek Ahmad Mahmuud, Sheek Kamaal Sheek Saalih, Sheek Muhammad Nuur Xaahaa, Sheek Abdussalaam, Ustaaza Rawdaa Awwal. Warroota kulliyyaa Imaamu Zahabii barsiisu, Sheek Abdurrahmaan Aadam, Sheek Ghazaalii Haaji Xaahaa, Sheek Abdussalaam Xaahir, Sheek Abuu Maalik Abdulqaadir, Sheek Ahmad Alcaarif Khadar. Warroota dadhabanii manatti hafan, Sheek Abdulqaadir Ahmad, Sheek Sufiyaan Sheek Junaydii, Sheek Ahmad Waariyoo, Rabbiin hunduma isaaniituu nu haa caafiyuun jechaa warroota dada aakhiraa nu biraa deeman. Sheek Kadir Haamid, sheeka salaanni subhii jamaa'aan qadaa itti hin taanee fi umrii isaanii guutuu diinaa keessatti fixan. Sheek Abdurrahiim Abubakar, sheeka caalima guddaa abbaa fiqhii osoo halkanii fi guyyaa olitti hirkatanii salafiyyaaf deeman manatti deebi'an booda asirraa fe'atan. Sheek Abdulsabuur Muhammad Amaan, isaan du'anuu seenaan isaanii garaa gurra muslimtootaattu quba qaba. Isaan fa'atu biyyee uffate. Sheek Sa'iid Abubakar, daa'iyaa Islaamaa kan baadiyyaa fi magaalaan humna hin jirreen jalatti hin hafin. Sheeka siira Rasuulaa akka waan ufii bira jiranitti seenessa. Bareechanii nama obaasan. Sheeka da'waan isaanii akka aduu ganamaa qaamaa fayyaa ta'u. Garaa nama qabbaneessu. Gochaa fi dubbiin isaanii salafoota nama yaadachiisu. Sheek Abdullaxiif Muhammad Saaniitu biyyee uffate. Sheek Abdulmannaan Haji Kadirtu keessaa galan. Sheek Adam Aliyyii Muusaatu biraa boqate. Sheek Ahmad Haamidtu biraa biyyee uffate. Sheek Mahmuud Abdallaatu biraa godaane. Sheek Xaahaa Hasantu biraa biyyee uffate. Sheek Mahmuud Adamtu biraa godaane. Sheek Abdulqaadir Muhammad Yunustu keessaa ka'e. Sheek Qaasim Aadamtu biraa fe'ate. Sheek Muhammad Saafii Amaantu biraa dhokate. Sheek Abdallah Haji Ismaaciiltu biraa ganda san qubate. Sheek Abdulhamiid Umartu biyyee uffate. Sheek Abduljaliil Muhammad Qamartu biraa socho'e. Sheek Aadam Abdulqaadirtu keessaa duuti fuute. Sheek Aadam Haamidtu biyyee uffate. Sheek Muhammad Goorottu biraa gale. Ustaaz Huseen Muhammad Haashimtu biraa biyya galli hin jirre godaanan. Hundumti isaaniituu waan dalagatanii wal gahan jannata keessatti walitti nu haa qabu jechaa, isaan martuu warra aduun itti walii tarte, warra salafiyyaaf osoo xaaru umrii isaanii guutuu diinaa barsiisuu irratti fixan daara aakhiraa deeman. Madrasaan salafiyyaan barnoota amantii Islaamaa biyya keessa diriirsuu keessatti gahee isiin baate. Madrasaan Salafiyyaan barnoota amantii Islaamaa biyya keessa diriirsuu keessatti gahee isiin baatee fi garii barattoota asirraa eebbifamuun hawaasa tajaajilaa jiran. Barattoonni madrasaa Salafiyyaa keessatti baratan har'an tana hawaasa biyya keessaa fi alaa doktora, profeesara, injinara, hayyuu seenaa fi barsiisummaadhaan tajaajilaa jiru. Barattoonni madrasaa Salafiyyaa keessatti baratanis hangafummaan jiraattota magaalaa Roobee fi naannawa isiiti. Akkasumas kutaa biyyattii garagaraa irraa kan dhufaniidha. Akka fakkeenyatti Arsii, Arsii Lixaa, Shawaa, Boorana, Wallagga, Jimma, Iluu, Sidaamaa fi naannoo biroo irraayis kan dhufan jiru. Akka fakkeenyaatti barattoonni madrasaa Salafiyyaa irraa eebbifamuun har'a addunyaa iddoo garagaraa keessatti hawaasa tajaajilaa jiran Dr. Abdulrazzaaq, Dr. Sufiyaan Haji Ahmad, Dr. Abdulra'uuf Haji Kormi, Dr. Abdulsabuur Aadam, Dr. Faisal Haji Alo, Dr. Muhammad Ibrahim, Dr. Jibriil Haji Qaasim, Dr. Ibrahim Umar, Abdul Jaliil Haji Abdulrahman, Abdul Jabbaar Haji Jibriil, Abu Bakr, Umar Ahmad, Sheekh Faadil Ahmad, Sheekh Abdallah Ibrahim, Asiyaa Haji Amaan, Muunisaa Haji Abdoo Waadoo, Amaanee Haji Abaajir, Sheekh Muddassir Abbaa Joollee, Muusaa Sheekoo, Amaan Guddataa Fatoo, akkasumas markaza madrasaa Salafiyyaa irraa barattoonni eebbifaman har'a biyya hedduu keessatti imaamummaa fi barsiisummaan tajaajila kennaa jiru. Isaan keessaa akka fakkeenyaatti Sheekh Abdusalaam Muhammad Turaa, Sheekh Muhammad Hussein Aadam, Sheekh Abdul Allaam, Sheekh Ahmad Haji Mudassir, Sheekh Abdul Fattah Sheekaa, Sheekh Muhyiddin, Sheekh Iskandar Abaajir, Sheekh Mubaarak Haji Abdul Aziz, Sheekh Yahyaa Sheekh Abdurrahmaan, Sheekh Abdul Hamiid Haji Mudassir, Sheekh Muhammad Amiin, Sheekh Xaaluud, Sheekh Abdul Ghaffar Sheekh Abdul Laxiif, Abdul Sabuur, Sheekh Abdul Sabuur, Sheekh Abdul Sabuur Abdul Samad, Sheekh Muzayyan. Isaan kunniinii fi namoonni biroos kan maqaan isaanii hin dhayamin warroota madrasaan Salafiyyaan qartee addunyaaf gumaachiteedha. Sadarkaan madrasaan Salafiyyaa qabdu keessaa hangafummaa isiiti madrasaa Itiyoophiyaa keessa jirtu wal bira qabnee yoo laalle. Sadarkaan madrasaan Salafiyyaan qabdu keessaa hangafummaa isiiti madrasaa Itiyoophiyaa keessa jirtu wal bira qabnee yoo laalle, akkasumas dameelee hedduu biyya keessa facaastee jirti. Jalqaba namni madrasaa Salafiyyaa irraa eebbifamuun Hasaasatti madrasaa bane Sheek Musxafaa Abdulqaadir. Akkasumatti madrasaan magaalota biroo keessa jirtu haati isii madrasaa Salafiyyaadha. Akka fakkeenyatti madrasaa Shaashamanne, madrasaa Dalloo, madrasaa Gaasaraa, madrasaa Agaarfaa, madrasaa Dambal, madrasaa Geetaraa, akkasumaa fi naannoo birootis ni jiru. Amma hoo madrasaan maali irra jirti? Kan mudiira madrasaa Salafiyyaa irraa dhageennu ta'a. Bismillaah, Alhamdulillaah, Salaatu wassalaamu alaa Rasuulillaah wa alaa aalihi wa sahbihi wa man waalaah. Kabajamtoota daawwattoota keenya, bakkuma jirtanitti nageenyi keenya isin haa ga'u isiniin jenna. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Bakki amma jirru kun madrasaa Salafiyyaa keessa. Madrasaan Salafiyyaa madrasaa guddoo, madrasaa umrii dheeraa lakkoofsifte, madrasaa har'aa waggaa 50 lakkoofsifteedha. Madrasaa Salafiyyaa tajaajiluun, khidmatu salafiyyati sharafun lana. Nuuf ulfinna guddaadha madrasaa Salafiyyaadha tajaajiluun. Madrasaan Salafiyyaan madrasaa sheeyni keenna Sheekh Abdurrahmaan Aadam abbaan nama maraa masjidni imaamaa fi khaxiibni Masjid Annuur isii bu'ureessaniidha. Bara 1397tti akka hijiraa Rasuulaa nagaaf rahman isaan irratti haa jiraatu. Waggaa haga dheeraa kana tajaajilaa eega turan booda bara 1444tti madrasaa tana natti kennan. Bakka kiyya dhaabadhu, madrasaa tana tajaajil jedhanii natti kennani. Eega isaan natti kennan, gaafni natti kennamte guyyaa 7 ji'a sadaffaa hijiraa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam 1444tti natti kennamte. Akka lakkoofsa biyyattiititti 23 ji'a tokkoffaa Maskaramii jechuudha. 2015tti natti kennamte, amma waggaa 3 guutuudhaaf deemaa jira. Madrasaan tun eega natti kennamte, akkuma isheen natti kennamteen maal shi'aara, mallattoo maal godhatuu qabna ka jedhu, utruk atharan xayyiban, homa gaarii asitti dhiisii deemi ka jedhu. Namni marti as keessa jiru marti homa gaarii as keessatti dhiisee deemaa jira. Atillee faanuma isaanii san dhahi, homa gaarii as keessatti dhiisii deemi ka jedhu kana mallattoo godhanne. Akkuma san dalagaan kiyya hoo as keessatti maal tahuu qaba, warra waliin jirru waliin wayta jedhu, dalagaan teenna taxwiirul mawjuud wa takmiilun nawaaqis, waan as keessa jiru kana fooyyessuu, waan hin jirre ammoo itti qadhaabuudha. Akka kana fudhannee wayta lafaa kaanu, walgahii gaafa duraa keessatti sheekotaa wal baranne. Torbaan itti aanu rakkoon madrasaa tana keessa jirtu maal jechuu qo'adhe. Rakkoo 11 eega barsiiftota as keessa jiranii waliin argine booda, maal godhuu qaba ka jedhu, ummanni Baale keessattuu warri Roobe itti bahee waan tokko jechuu qaba ka jedhu naa mul'ate. Guyyaa 23 ji'a sadaffaa 1444 takka akka lakkoofsa biyyaatitti guyyaa 9 ji'a lammaffaa 2015tti warra Roobe walitti baafne. Ka ulamaan isaanii keessa jiran, ka maanguddoon hayyoonni keessa jiran, ka daldaaltonni keessa jiran, ka shabaabaa fi namni hundi keessatti hirmaate asitti walitti qabamanii, madrasaan Salafiyyaan sheeyni natti kennanii, isaanillee eega isaan dubbatanii isatti kenna jedhaniin booda, madrasaa tana hin fuudhamoo hin dhiisa, akkam godha yoo fuudhe ka jedhuun wayita uummata irra finnu, haasawa dheeraa booda fuudhi, si bira dhaabannaa ka jedhu. Rabbi jazaa isaanii haa deebi'u. Warri Roobii marti isaanii waan qabnuun si bira dhaabannaa, fuudhi jennaan fuune madrasaa tana. Duuba akkamitti fuudha jennaan, nama sii kennina, nama si gargaaru jedhaniit nama torba ka mushrifni isaanii sheeka keenya Sheek Abdusalaam Khadiir tahe, ka itti gaafatamaan koree torban sanii obboleessa keenya Huseen Muhammad Daawweedhaa tahe, namni torbaa naa kenname. Nama torbaa kanaa waliin wayita sochoonu, masjida 21 irratti koree sadi sadi hidhaamne. Gaafa guyyaa 8 ji'a afurii 1444 takkaahuu 23 ji'a lammaffaa 2015 akka lakkoofsa biyyaatitti, koree sadeen masjida haganaa irratti dhaabnee fi imaama masjidaatii fi akkuma san hayyoota achi keessaa nama tokko, abbaa qabeennaa nama tokko, koree masjida saniitiin waliin walitti baqqabnee bakka tanatti akkamitti sochoona, akkamitti miseensa taana jechuu wal hubachiifne, akka madrasaa tana bira itti dhaabatuun itti dandahamu, masaajidni kun hundi koreen sadi sadiin achirratti dhaabne kun akka nama nuuf galmeessan, waan dandahu namuutu madrasaa tana bira akka dhaabatu akka ta'u godhame. Achirraa koreen kun itti deeme. Koreen kun eega waggaa tokko akkasitti dalagaa ture booda, koreen gargaarsaa kophatti, koreen madrasaadhaatis lafa jira, ka obboleessa keenya Abdurrahmaan Ahmadiin hoogganamu. Warra mana marii keessaallee namni hir'uudha, gariin du'uudhaan, gariin dadhabuudhaan, koree hojii raawwachiiftuu keessaallee akkasuma namni hir'uudha. Koree tana lamaan walitti haa maknuu jechaan nu mul'ate. Gaafa guyyaa 26 ji'a afuraffaadha 1445tti koreen tun lamaan walitti baay'ite. Koree gargaarsaatii fi koree madrasaa Salafiyyaa nama afurii koree gargaarsaa kana keessaa fudhatuudhaan Eega mana marii keessa galchine booda nama afurii itti aanaa, garii itti aanaa goone, garii to'ataa maallaqaa goone. Achi keessatti koreen tun akka takkitti taate haqa irratti eega waggaa tokko gara garatti dalayde booda, achi as waggaa lamaan boodaa kana nama tokko taatee waliin dalagaa jirti. Dalagaan kun akkanumatti itti fufe. Dalagaa madrasaa salafiyyaa akkuma namni martinuu beeku, bakka mana irra deemnee nama kana madrasaa tana bira dhaabadhaa jechuudhaan, irra deemnee yaadachiisuudhaan, masaajidatti warra a'imaa masaajidaatiin itti nu geessaa jechuudhaan, akka sanii madrasaan tun gara fooyya'uudhaatitti deemte. Jijjiirama dhufe kana keessatti wanni jiru tokko, karaa barnootaatiin manhajjinni isaa ka kitaabban hin jirre akka kitaabban argamu, ka kitaabban jiru kitaabban sun akka barataa fi barsiisaadhaaf illee dhiyeeffamuu danda'u, manhajjinni kitaabban biyya jirutti akka nu deebi'u, kitaabban gariin Ani qopheessaa fi barreessaan seenichaa barataa kutaa 12 har'a eebbifame Hamzaa Jamaal Haaji Aadami. Xumura irratti seenaan warra waa dalagee ni seenessamaa, ati hoo maal keetu seeneffama? Gaafii nu hundaatti. Hanga paartiitti aanuun kan qabiyyee bal'aa of keessaa qabu walitti deebinutti, Assalaamu Alaykum wa Rahmatullaahi wa Barakaatuh.